Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya OBN sagalee ummataa irraa oduu wayitaa waaree kanaaf qopheeffanne qabannee dhiyaanne irraa oduu ijoodhaan eegalla. BBC'n fandii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed misooma magaalaa Finfinneef walitti qabaa jiran dinqisiifate. Mariin USA fi Koreyaa kaabaa Veetnaamitti mari'atamaa ture milkii malee xumurame. Oduu sa'aatii kana isinitti himuudhaan kan isin faana turan Balaayyee Naqnaahu amma oduu jalqaba. Misooma magaalaa Finfinneetiif hojii fandii walitti qabu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hojjetaa jiran BBC'n dinqisiifatee jira. Mirkanaa Taaddasa dabalata qaba. Itoophiyaan biyyoota hambaa Afrikaatti argamtu keessaa ishee tokko. Finfinneen ammoo handhuura Oromiyaa taate, Oromiyaa Itoophiyaa fi Afrikaafis magaalaa guddoo ta'uun tajaajilti. Magaalattiin bal'inaaf maqaa guddaa qabaattus hanga maqaa ishee hin misoomne. Jijjiirama hooggansa haaromsaatiin biyyattii keessatti dhufeen barbaadamummaan biyyattiis ta'e Finfinnee biyyoottan addunyaa biratti dabalaa dhufeera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed magaalonni biyyattii keessatti argaman saffisaan akka guddataniif jecha tarsiimoowwan adda addaa baasuun hojjechaa jiru. Kana keessaas tokko misooma magaalaa Finfinneeti. Miidiyaa guddaan addunyaa biratti fudhatamaaf dhageettii guddaa qabu BBC'n misooma magaalaa Finfinneef jecha hojii Dr. Abiy Ahmed hojjechaa jiran waajjira muummicha ministeeraa wabeeffachuun balballoomseera. Gabaasa isaa keessattis ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed misooma magaalaa Finfinneef jecha fandii doolaara biliyoona tokko walitti qabuuf affeerraa irbaataa qopheessuuf akka jiran ibseera. Kaayyoon affeerraa irbaataa kunis biyya Afrikaa keessaa dinagdeen ishee saffisaan dabalaa jiru Itoophiyaan investimentii alaaf mijattuu akka taate beeksisuuf jedhameera. Piroojektiin shaggariin miidhagsuu kun waggaa sadiif kan turu yommuu ta'u kaka'umsa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin kan gaggeeffamu ta'us gabaasichi ibseera. Piroojektiin kun lageen magaalaa Finfinnee cinatti ta'e Inxooxxoo irraa eegalee hanga Aqaaqiitti kiiloomeetira 54 kan uwwisuudhas jedha gabaasicha. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed erga gara aangootti dhufanii as dinagdeen biyyattii akka guddatuuf jecha reformiiwwan adda addaa gaggeessaa akka jiranis BBC'n gabaasa isaa keessatti ibseera. Ragaa waajjira ministeera muummee Itoophiyaa irraa argate wabeeffachuun BBC'n akka gabaasetti magaalaa Finfinnee guddisuu fi misoomsuuf pilaaniin qophaa'uu ibsuun pilaanicha keessattis bakkeewwan magariisaa fi iddoowwan manneen daldalaaf oolanis haammatamaniiru jedha. Hirmaattonni affeerraa irbaataa galii walitti qabuuf qophaa'e irratti hirmaatan akka ibsanitti Itoophiyaan guddachuuf deeggartoota alaa irratti hirkachuun ofii ishee fandii adda addaa qopheessuu dubbachuu isaaniis gabaaseera. Yeroo dhiyoottis affeerraan fandii sassaabuu kan biroo akka qophaa'uu fi kunis deeggarsa namumaaf investimentii dinagdeef kan oolu ta'us ibseera. Magaalota misoomsuuf hojii Dr. Abiy Ahmed hojjechaa jiran ilaalchisees misooma magaalaa Amboof jecha sa'aatii harka isaanii caalbaasiif dhiyeessuun birrii miliyoona 5tti gurguramuun misooma magaalichaaf ooluu isaas akka fakkeenyaatti kaaseera. Kana malees BBC'n gabaasa isaa keessatti waa'ee Dr. Abiy Ahmed biyyattii guddisuuf jecha rifoormiiwwan gama hundaan gaggeessaa jiranuus kaaseera. Eertiraaf Itoophiyaa gidduutti nagaa buusuu hidhamtoota siyaasaa 1,000 lakkaa'aman manneen amala sirreessaatii gadi dhiisuu fi dirree siyaasaa bal'isuun kanneen kana dura shororkeessitoota jedhamuun biyyaa ba'anii turan gara biyyaatti deebi'anii nagaan akka qabsaan taasisuu isaaniis akka fakkeenyaatti kaaseera. Dinagdee biyyattiitti fufiinsaan guddisuuf jecha dhaabbilee mootummaa gurguddoo kanneen akka Itiyoo Telekoom, Anniisaa, geejjiba galaanarraa fi warshaalee sukkaaraa irratti dhaabbileen dhuunfaas akka qooda qabaatan taasisaa jiraachuus itti dabaluun ibseera. Rifoormiiwwan biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiruunis keessumaa biyyoonni giddugala ba'aa investimentii biyyattii keessatti akka gaggeessaniif hedduu hawwateera jedha. Dr. Abiy Ahmed malaammaltummaa irratti tarkaanfii ciccimaa fudhataa jiraachuu ibsuun qaamoleen kana dura aangoo irra turanii sababa malaammaltummaan aangoo gadi dhiisan komachuu gabaasa isaa keessatti barreesseera. Xumura bara darbeettis lammiileen miliyoonaan lakkaa'aman jijjiirama hooggansa haaraan dhufe deeggaruuf hiriira deeggarsaa ba'an irratti yaaliin ajjeechaa Dr. Abiy Ahmed irratti raawwatamuus yaadachiiseera. Hospitaalli waliigalaa Shaashamannee bakka pirezidaantii itti aantuu fi qindeestuun kilaastara hawaasummaa Aadde Xayyibaa Hasanii fi ministeerri eegumsa fayyaa Dr. Amiin Amaan akkasumas Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa argamanitti eebbifamee jira. Hospitaalli wal'aansa waliigalaa Shaashamannee deeggarsa mootummaa Ameerikaatiin kan ijaarame yoo ta'u meeshaaleen wal'aansaa guutamuudhaan tajaajila kennu eegaluunis ibsamee jira. Dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataanuun ga'uudhaaf riipoortarri keenya damee Shaashamannee Muktaar Huseen toora bilbilaa irratti argama. Heeloo Muktaar. Heeloo Balaayi. Nagaa ooltee. Akkam ooltee. Jirra Shaashamanneen akkam. Shaashamanneen gaariidha. Adda cidharra oolan eebbarra oolan. Ayyee akka gaariidha. Mee waan achi ture mee gabaabsiitti daawwattoota biraan ga'e mee? Tole wanti jiru gamoo ammayyaattu ijaaramee hospitaala rifaraala Shaashamannee keessatti gamoo kana birrii miliyoona 100 fi miliyoona 10 ijaaramee mootummaa Ameerikaatiif uummata Ameerikaattu deeggarsa godhanii karaa dhaabbata CDC jedhamuuni.
gamoo kana pirezidaantii itti aantuu fi qindeessituu kilaastara hawaasummaa naannoo Oromiyaa adda Xayyibaa Hasanii fi Itoophiyaatti ambaasaaddara Ameerikaa Maayikel Raanaritu eebbisanii sirna kanarratti akkuma ati kaafte ministeerri fayyaa hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa akkasumas hawaasni magaalaa Shaashmannee godina Arsii Lixaa argamanii jiru. Adda Xayyibaa wayita gamoo ammayyaa kana eebbisanii wanti jedhanii mootummaan naannoo Oromiyaa piroojektoota fayyaa kana dura harkifataa turanii saffisa uummanni barbaaduun xumursiisuu fi hojii guddaa hojjataa akka ture himanii yeroo ji'a tokko hin caalle keessatti hospitaalota 10 ijaarsi isaanii kana dura harkifate saffisaan xumursiisuun tajaajilaa fi dhiheessuu akka fakkeenyaattillee kaasanii jiru. Ijaaramuun dhaabbilee fayyaa kun gahaa waan hin taaneef meeshaalee barbaachisullee guutuuf mootummaan hojii guddaa hojjataa akka jirullee kaasaniiru. Ogeeyyiin fayyaa dhaabbilee fayyaa ammayyaa bifa akkanaatiin ijaaramaa jiran kana keessatti gara laafummaan haqummaan tajaajiluu uummatallee tajaajiluu akka qaban dhaamaniiru. Dhaamsa waliigalaallee dabarsaniiru adda Xayyibaani. Jijjiirama yeroo ammaan kanaa naannoo Oromiyaallee biyya keessattillee deemaa jiru kana mootummaa naannoo Oromiyaallee mootummaa federaalaallee cinaa dhaabbatee uummanni jijjiirama kanaaf akka tumsuu nagaa naannoo isaa akka mirkaneeffatullee dhaamanii jiru. Sirna kanarratti Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Maayikel Raanar akki jedhani Itoophiyaa fi Ameerikaan walitti dhufeenna jaarraa tokko caale akka qabdu kaasanii Itoophiyaa duukaa yoomiyyuu misoomaan Ameerikaan akka hojjattu hawwii uummanni Itoophiyaa biyya dimokiraasii fi dinagdeen badhaate ijaaruuf taasisaa jiru kan akka bira dhaabattu kanaafillee horii guddaa baasee tajaajila fayyaa fooyyessuu keessatti mootummaan Ameerikaa gargaaraa jiraachuu. Akkuma fakkeenyaatti waggoota 5 dhufaniif doolaara Ameerikaa miiliyoona 40 caaluun hojii tajaajila fayyaa fooyyessuu hojjataa akka jiru mootummaan Ameerikaa kaasaniiru. Doktor ministeerri eegumsa fayyaallee sirna kanarratti ijaarsi deeggarsa Ameerikaatiin ijaarame kun walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Ameerikaa gidduu jiru cimaa jiraachuu isaatiif mallattoo tokko ta'uullee kaasanii hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Doktor Darajjeen ammoo gama isaaniitiin mootummaan naannoo Oromiyaa waggoota darban keessa hojii cimaa hojjateen hospitaalota 79 ijaaree tajaajilaa fi dhiheessuu kanaanis tajaajilli fayyaa fooyya'aa jiraachuu kaasanii haa ta'uutii hospitaalota baay'ee keessatti kutaaleen tajaajila garaagaraa kennan hanqinni akka jiru kanas guutuuf mootummaan waan ofii danda'e hojjataa waan kaan ammoo dhaabbilee garaagaraa akkuma amma isaa warra Ameerikaa kan Shaashmannee kan irratti hirmaachisee hojjataa jiraachuu kaasanii jiru. Egaa akka waliigalaatti hooggantoota hospitaalichaallee gaafannee gamoon kun bu'aa maal buusuu danda'a waan jedhu hospitaalaaf gaafannee jirra. Wanti nuun jedhani gaafa gamoon kun hin ijaaramne keessattu gamoon kun irra caalmaa tajaajila hawwatii fi daa'immaniitiif kenna. Kana dura alatti illee keessummeessaa akka turan tajaajila gama kanaan kennamu irratti rakkoon akka ture kaasanii gamoon kun rakkoo kana akka furuudha kaasanii. Egaa balaa waliigalatti gabaabinaan kana odeeffannoo jiru. Ayyeme meeshaaleen guutamaniiru tajaajila eegaluudhaaf qophii jiramoo jalqabeera waan taajjabde qabdaati? Meeshaaleen guutamanii jiru tajaajila eegaleera kutaa wal'aansa baqaqsanii yaaluu fi kutaa lama kan akka tajaajilutu jira kan hawwatii kan daa'immanii kun tajaajila eegalanii jiru kutaan yeroo dhaabamni itti yaalamee bahu dhukkuba tasaa kun eegalee jira meeshaanis harki dhaalu guutamee jira wanti hafus dhaawataan itti deemamee guutama waan jedhu wanti ka'e sirna kanarratti. Ayyee Muktar Huseen riippoortara keenya Arsii Lixaa Shaashamannee irraa odeeffannoo nuun geessee fulfaadonnaa kabajamtoota daawwattoota keenya amma oduu ittaan nutti hin ce'am. Godina Harargee Lixaatti jiraattonni aanaa Burqaa Dhiintu ijaarsi hospitaala Burqaa Dhiintu xumuramuus tajaajila hin eegalle jechuun komatanii jiru. Waajjirri eegumsa fayyaa godina Harargee Lixaa ammoo turtii ji'a 3 keessatti tajaajila nan eegalchiisa jedhee jira. Mahammad Usmaan gabaasa dabalataa qaba. Hospitaalli Burqaa Dhiintu gaafii keenya yeroo dheeraadhaa ture. Ijaarsi isaa yeroo kaa'ametti xumuramutti gammanneeti jirra. Tajaajila nu haa eegaluu jaan jiraattonni. Dafee ijaaramutti ittiin gammade gammachuu guddaa natti argame. Garuummoo silaa akka ijaaruun shaffisa kanatti tajaajila maanuun shaffifne. Duraan rakkoo gurguddoo maallaqa guddaa kan barbaachisu asirraa galamsoo ciroo deemaa turre amma hospitaalli kun asitti ijaaramee argamuu isaatiin gammachuu guddaa natti dhagahamaa jira. Isa amma duraas gaafii keenyaan hospitaalli kun asitti yeroo hedduu waggaafan mootummaa gaafachuudhaan nu ijaaramee jira. Ammaaf ammoo kan barbaannu gaafiin hospitaala ijaaramuun nu argamte itti tajaajilamuuf daddafee hojii nu eegalu barbaanna. Bulchaan aanaa Burqaa Dhiintu Obbo Magarsaa Awwal hospitaala kana yerootti ijaarsi xumurame tajaajila eegaluuf haal duree gaariirra jira.
rakkoo bishaanii fi ibsaatiis furmaatuma yerootiin akka tajaajila eegalu qaamolee sadarkaadhaan jiranii waliin hojjechaa jirra jedhan. Manni hospitaala asitti jaallaalee maaliif dafee tajaajila keessa nuun galle jedhee komachuun isaanii sirriidha. Meeshaaleen barbaachisaa ta'anillee parsantii 60 ol galan. Akkaataa Oromiyaa irratti qabametti boottee mataa isaa boottee tokko isinii kenninee hojii ittiin eegaltan jedhanii akkaataan itti abdii nuu kennan jira waan ta'eef yeroo gabaabaatti hospitaalleen hojii keessa dhigala jennee abdii qabna. Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa godina Harargee Lixaa Obbo Ahmadiin Mahammad hospitaalli burqaadhintuu turtii ji'a sadiin caalle keessatti tajaajila akka eegaluuf hojjetamaa jira jaan. Hawaasni naannoo sanii tajaajila barbaada. Dhuguma kiiloomeetira naannoo 170 hospitaala galamsuutu irraa fagaateetti hawaasni naannoo sanii kan jiru dhiyeen jettu hospitaalli kun isaan ijaaramuu irraa kan ka'e humna guutuu ta'een gara hojii jalqabuutti itti maaf seenee jee humachuun uummanni uuma sirriiti. Rakkoo kana garuu dhiyeen jetti dhimma bishaaniitii fi konkolaataan ambulaansiin illee kan gama biiroo fayyaatiin kennameef isaan dhaqqabeetti jira. Turtii yeroo ji'a 2-3 hin caallee gidduutti hospitaalli kun hojii guutuutti akka inni galuuf itti deemamaati jira jechuudha. Hospitaalota ijaarsi isaanii harkifate hospitaala baddee isaatii fi hospitaala Machaaraa ijaarsa isaanii xumuruunis hojii xiyyeeffannaa bara kanaati jaan. Pirojektiin hospitaala magaalaa baddeessaa fi hospitaala Machaaraadha. Bara kana keessa akkuma ta'etti hin xumurame waggaa dhufuurraa tajaajila. Bulchiinsi godina Buunnoo Beddellee pirojektiiwwan misoomaa yeroo dheeraaf harkifatan xumursiisuuf hojjetaa akka jiru beeksisee jira. Leencoo Tasgaraa gabaasa dabalataa qaba. Pirojektoota aanaa deeggaa yeroo dheeraaf harkifatanii turan keessaa olmaan dargaggoosi tokkodha. Dargaggoonni aanichaas giddu galeessi kun ijaarsi isaa bara 2003 kan eegale ta'ee osoo jiru hin xumuramin hafuu isaatiin komataa akka turan dubbatu. Yeroo ammaa garuu giddu galeessi xumuramee tajaajila kennuu eegaluu isaatiin bakka olmaa arganne jedhu. Kanaan dura komii baay'ee qabna. Egaa kun immoo kanaan raawwatan jennu wantoonni nafan jira. Amma garuu waggaa 5-4 cufamee waan jiru baname. Amma kana sochii godhamuunsaayyuu gaabdii. Cimaa qabna gara fuulduraatti. Iddoo olmaa argatanii as keessatti wanta adda addaa taphataa oolu iddoo taanitti yeroo isaanii akka isaan hin dabarsine baay'ee gargaara. Pirojektoonni birrii miiliyoona 1 ta'uun hojjetamanis eebbifamanii tajaajila kennuu eegalaniiru jedhu bulchaan itti aanaa deeggaa obbo Bulii ol jirra. Harkifannaa isaafis sababa kan ta'e hojimaata badaa fi rakkina gaggeessummaa ta'uu dubbatu. Keessattiyyuu bakka olmaa dargaggoo jedhamu kana bakka reettoonni harroonni wantoonni garaagaraa keessa oolan malee hawaasni komii adda addaa kaasaa ture jechuudha. Sababni isaa kun kan inni dhuma jedhame yemmuu sana waggaa 2 keessatti dhuma jedhame hanga har'aatti waggaa 8 lakkoofsee jira. Kanarraa kan ka'e hawaasni magaalaadhaa baadiyyaatti waltajjii gaggeeffamu kamirrattiyyuu okomee guddaa ta'etu kan inni ka'aa ture jechuudha. Aanichatti giddu galeessa olmaa dargaggoo dabalatee pirojektiiwwan yeroo dheeraaf harkifatamanii turan xumuramanii tajaajila kennuu eegaluu isaatiin kan gammadan ta'uu jiraattonni ni dubbatu. Amma annaa waajjiricha deemnee annaa ilaallu kan dargaggoo kana. Lafti jarritti bashannan jira, lafti kitaabolee adda addaa jira, lafti itti waanta adda addaa jarritti boqotan jira. Kanaafiyyuu komiin jara har'aa kaasee xinnoosiin tasgabbaa'aa jenneetiyyuu nus galateeffanneerra. Olmaa dargaggoo kana akka marfataa kuni miidhagina magaalaa keenyaatiif iddoo itti kenname eegamuudhaa fi to'atamuu kan qabudha. Anis dhuunfaa kootiin eegumsa barbaachisaa ta'e piroojektoota kanaaf gochuudhaaf qophiidha. Godina Iluu Baaboritti rakkoo siyaasa dinagdee dubartootaaf furuun fayyadamummaa isaanii mirkaneessuudhaaf hojiin hojjetamaa jiraatus gahaa miti jechuudhaan dubartoonni godinichaa komatanii jiru. Rakkoo kana bu'uurarraa furuudhaafis mari'atamee jira. Halijaaram Abarraa guutuu gabaasichaa akka ta'anutti dhiyeessa. Hirmaattonni tokko akka jiranitti rakkoo siyaas dinagdee dubartootaa furuun sochii taasifamaa jiruun mirgi keenya kabajamus gahaa miti jedhu. Andur balbala jalan jaajjaa oola rakkina koo himachuudhaaf namina jalaan qabu. Amma garuu ba'eeyyuu anatu haasofsiisa jara. Ijeessa kana barbaaduuf immoo arganne immoo baanee rakkina keenya himachuun immoo waan guddaadha. Garuu rakkoo dubartiin himattu ammas furmaata godhataa hin jiru laa iddootti. Diinagdeen dubartoota cimsuufis ta'e hanga baadiyyaatti gadi bu'anii rakkoo dubartoota qaban furuuf hojiin godinachatti hojjetamaa jiru. Qaawwaa qabaachuus dubbatu dubartoonni kun. Hojjettee of fooyyessuu hin dandeessi garuu dubartiidhaaf ilaalcha godhamee. Wanti dubartiin fuulduratti baatee ijaaramtee maaxaadhaan ijaaramtee hojjechuutu dandeessu dubartiin daangeffamtee jirti. Kantiibaan magaalaa Finfinnee hiyyeessa keessa gadi bu'eetu kan inni walitti mariisisaanii jiru ijoollee kadhattoota gidduu dhaabate. Asii garuu hiyyeessaaf kan quuqamu hin jiru. Jaraadhaa du'e iyyayyee jaraadhaa rakkate iyyayyee jechuun hin barbaachisu barri boochaa hin darbe. Kana biyyiin haasa'u dhugaa televizyiiniin akka jedhe feesbuukiidhaan akka jedhe abiyyiin lammaan jechuu miti.
akkalem masana rajaja jedda kesattu dubarto tarka kallejitif sarka ganda tirakko mana kesa jirenya qabanu furmata lachu rakko qawran kanke hangari tokko ijolle sheja olin dallani ratte jige lubun darbutti gaun furun wandandamu rakko kenya furachu fis olin tane adadrumano jechu qamna jedu kundur sada kunittana da wanti jedu hinjiru wanta e akkamin rakko dubarti kana furra nutti dhagaamuu danda'u qaba. Qaama biraan eegina dubartiitu dubartiidhaaf dursa dhaabbachuu danda'a waan ta'eef gadi buunee caasaa keenya wal qabsiisnee hin hojjenna. Yeroon kana jedhu kophaa hojjennaa miti isinis nu duuka hiriira. Godina Shawaa Kibba Lixaatti jiraattonni aanaa tolee bu'uuraaleen misoomaa bifa qixa ta'een nu bira gahaa hin jiran jechuudhaan komatanii jiru. Ergitaa Gonfaa Damee OBN godina Shawaa Kibba Lixaarraa gabaasa dabalataa qaba. Gudina Shawaa Kibba Lixaatti rakkoolee hawaasni dinagdee furuuf gama bu'uuraalee misoomaa waliin ga'uun tattaaffiin taasifamaa jiraachuu ragaan bulchiinsa godinichaa irraa argame ni mul'isa. Hojiilee waliin ga'iinsa bu'uuraalee misoomaa kanneenis buleeyyii fi isaan haaraa jechuun bakka lamatti qooduun irratti hojjetamaa jira. Isaan haaraan akkaatuma karoorfamanii deemaa jiru kan jedhan obbo Alamaayyoo Habta wal itti gaafatamaa jira bulchiinsa godinichaati. Pirojektoonni buleeyyiin immoo xiyyeeffannaa addaan dursa laachuun hojjetamaa jiras jedhaniiru. Pirojektoonni buleeyyii ta'an kun dafanii hojiin isaanii jalqabamee kan xumuramuu danda'u akka xumuramuu fi kan immoo xumuramuu hin dandeenye maddi isaa maayini jedhame rakkoon isaanii qoratame qaama sadarkaadhaan jiru beeksisuudhaan furmaatatti qaama hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati. Hojiileen kunneen hojjetamanis jiraattonni godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa tolee keessattuu ganda dawaabisee bu'uuraalee misoomaa kun qixaan nu bira hin geenye jedhan. Aanichatti hawaasni kun bishaan lagaa beelladaan wal saamuun yoo dhugan daandiinis yeroo bonaa qofa malee bokkaan roobnan rakkisaa ta'uu OBN itti himan. Raamu wajjiniin kan fardi itti dhiqamu kan harreen itti fincooftu kan dhugaa tokko hin jirre jechuudha. Akkuma argamu kana jechuudha. Dhimma bishaanii, dhimma daandii, dhimma fayyaa, dhimma maaliitiin kan wal qabate namni tokkollee amma namni odoon gaafanni. Abboonni keenya qeerroon. Abbootiin amantaa deemee raawwatee hanga godiinaa hanga Oromiyaa deemanii dadhaban. Daandiin kiiloomeetira 3.5 hin hojjetame dhamee bara 2008 akkuma harametti akkasumatti ammaa bo'oo bishaan lolaan baasee balleessaa jira maasaa namaa jechuudha. Rakkoo bishaanii kabbaadii guddaati guddaarra jira. Balaa sanitti niitiin ulfajii 8 lafa dhoofte hin cabde achumaan hin duute baqqa. Bishaan waraabicha kana. Saniin booda takkas immoo lukaa cabde. Adde Dingishoo Buzunaa itti gaafatamtuu waajjira bulchiinsa aanaa tolee yoo ta'an bu'uuraalee misoomaarraa qixa fayyadamuu dhabuun uummata aanichaa kunneen rakkoo hoggansaan uumame jedhan. Tarii dhimmi kana gatteenyi aanaa lamaan ulaaluu dadhabu ani rakkoo hawaasaa odoon taane rakkoo hoggansa aanaa lamaanittis rakkoo godinaatis jedhee tallaala. Maalifi gatteenyi hawaasa kanaaf fedhiisaa guutuu fi odoo dandeenyu walitti qabannaadhaan bakki hawaasa kana itti rakkisne jira. Itti gaafataman waajjira misoomaa qabeenya bishaanii fi energii godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Gonfaa Warquun rakkoon hawaasni aanaa toleetti bishaan dhugaatiin wal qabatee kaase qabatamaa waan ta'eef boonoowwan moofaan shanni suphina. Haara lama dhaabbatamitu mootummaa Hope for Life jedhu waliin ni hojjannaa fala biroos ni keenya jedhan. Buufattoota bishaan shanan dhaabbatanii hafanii kan torbee itti aanan lamaan keessatti hiikuudhaaf sochiin kan itti deemamu ta'a. Torbee lama keessatti rakkoo isaa adda baasne iddoo furuu dandeenyu kan furaa deemnu fi rakkoo humnaa horii yoo ta'e kan godiinaaf kan aanaadhaan furamu yoo ta'uu baate naannoo itti gaafannee rakkoo uummata kanaa hiikuudhaaf kan deemnu ta'a. Kuni piroojektoota amma dhaabbatanii jiraniif. Ammaaf garuu akka aanaa iluutti bara kana. Dhaabbanni Life for Hope jedhamu aanaa iluu irraa piroojektii qaba waan ta'eef piroojektii kanarraa hoggansa aanaa sanaa waajjira qabeenya bishaaniif enerjii mariisifnee boolla lamaan tokko hin kenninaaf jechuudha bara kana. Gama daandiin immoo itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa daandiiwwanii godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Darajjee Shantamaas uummatichaaf falaanii ta'a jedhan bakka lamatti qooduun ka'aniiru. Kallattiin tokkoffaa. Resoorsii iddoo sana jiru sadarkaa aanaatti qabeenya iddoo sana jiru hawaasarraa iddoo tokkotti fuudhanii misoomaa oolchuun isa duraati. Kun akkuma jirutti ta'ee bara isa kana keessa bajanni dabalataa biraan argannu taanaan bara dhufu keessatti yookaan immoo bara bajataa itti aanu keessatti bajata argannu irratti rakkoo dursaa fi rakkoo bulchiinsa gaarii dursa kennamuuf goone furuudhaaf itti hojjechuuf itti deemne jechaadha.
Odun Kenya Tamsasa Kalatidan, Oromia Broadcasting Network, Ras Nif Tamsa Ajurakumati Fetijra, Amma Odualam. Marin United States Film, Korea Kaba, Vietnam Tita Amature, Milki Maletumuramejram. Kayun Maricha, Korea Kaba, Misoma Nuclear Rabilisa Gochu, Mada Garagarte, President Donald Trump, Fi Kim Jong Un, Akata S. Ipsamejra, Dabalatagamana. President Trump and Kim Jong Un face to face for their second summit. Biyoon walitti dhaadachaa turan United States of America fi Korean Kaaba walgahii isaanii hawwiin eeggamaa ture marsaa lammaffaa Veetnaamitti ta'aniiru. Sababni waldhabdee isaanii immoo United States of American Korean Kaaba misooma niwukularaa dhaabuu qabdi jechuun qoqqobbii garaagaraaf saaxilte. Biyyi Kim Jong Unin hoogganamtu Korean Kaaba ammoo Amerikaan yoonarraa teesse wayyaa yookaan misaayila qe'ee Amerikaa ga'u oomisheeraa isumaanan daaraa godha jechaa turte. Karaa nagaa waldhabdee isaanii furuuf walitti adeemuun isaanii kan jajamaa ture biyyoonni kunneen Pirezidant Donald Trumpii fi hoogganaan Koreyaa Kaabaa Kim Jong Un Veetnaam Hanoyitti mari'ataniiru. Marii isaanii misooma niwukularaa Koreyaa Kaabaa dhabamsiisuu ajandaa godhatte hawwii jabaan eeggamaa ture. Qoqqobbiiwwan Koreyaa Pyongyang irra tuulames ni harcaasa jedhameetu ture. Garuu hanga jedhame bu'aa hin buufne jedha Al Jazeeraan gabaasa isaatiin. Pirezidantiin United States of America Donald Trumpii fi kan Koreyaa Kim Jong Un dhuma marii isaanii guyyoota lamaa booda waliigalteerra gahama jechuun White House beeksisus dubbichi garuu hin milkoofne. Hooggantoonni kunneen dhimmoota siyaasaa, nageenyaa fi misooma Koreyaa irratti mari'achuurra kan darbe waliigalteen haaroo irra gahame akka hin jirreessifoomeera. Haa ta'u malee egereef qondaaltonni biyyoota lamaanii itti fufiinsaan akka mari'atan beekameera. Kaayyoon United States of America jedhu keessa beektonni Koreyaa Kaabaa misooma niwukularaarraa bilisa gochuudha. Kanuma ifaan dabarfattes jedhameera. Kooriyaan garuu niwukulara misoonfadhe waan qajeelaafan oolcha jettee jala dhaabbachaa jirti. Ibsii waliinii waliigaltee isaanii balballoomsus osoo hin dhiyaatiin Donald Trumpii fi Kim Jong Un Veetnaamii sokkaniiru. Indiyaan balaliistota xiyyaara ishee Paakistaaniin qabaman akka gadi lakkiftuuf gaafattee jirti. Balaliistonni xiyyaara Indiyaa lama kaleessa erga Paakistaan xiyyaarota waraanaa Indiyaa lafaan dhooftee booda ture kan biyyattiin qabaman. Madiinaa Bayyana dabalata qabde. Indiyaa fi Paakistaan biyyoota ollaa baay'inaan aadaa fi amantaa waliin qooddatanidha. Kutaan bulchiinsa Kaashmir kan daangaa biyyoota lachuu keessatti argamtu immoo madda waldhabdee biyyoota kanneeniiti. Si'anas waldhabdeen kun erga hidhattoonni Paakistaan Kaashmir keessa madhifatanii miseensota raayyaa waraana Indiyaa furtama ajjeesanii bifa haaraan cimeera. Indiyaanis kanuma haaloo ba'uuf tibbana xiyyaaraan iddoo rakkoon waraana ishee irra gahe kan haliiltee turte. Bu'uruma kanaan Paakistaanis xiyyaara waraana Indiyaa lama rukutuun barbadeessuu fi balaliistoota xiyyaaraa immoo lama ugurtee turte. Balaliistota xiyyaara waraana ishee kanneen Paakistaaniin qabaman akka gallakkiftu gaafatte. Qondaaltonni Indiyaa akka jedhanitti balaliistaan xiyyaara waraanaa koomaandar Abihinindaan isoo hojiirra jiranii dhabamuu isaanii kan beeksisan. Akka suuraa wayita sana gallakkifame agarsiisotti jiraattonni Kaashmir Paakistaan keessa jiraatan reebichaa fi miidhaa qaama balaliistota Indiyaarraan gahaa turan. Ta'us loltoonni Paakistaan gochicha gidduu seenuun dhabsiisuu isaaniif Indiyaan galateeffatteetti. Nu daawwachuu keessanii baay'ee isin galateeffannaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Oduu sa'aatii kanaaf qopheeffannee xumureerra. Sa'aatii oduutti walitti deebina. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.